Hiixanni booniyyee, kiixxanni booniyyee, harbaan booniyyee, kamsaan namni gabaa dhaqatu booniyyee, jummaan namni masgiida deemu booniyyee, teettu booniyyee, ciiftu booniyyee, raftu booniyyee, nyaattu booniyyee, dhuydu booniyyee, mana fincaanii deemtu booniyyee, salaattu booniyyee, salaama baafattu booniyyee. Laa ilaaha illallah. Karaan marti booniyyee, kaabni booniyyee, kibbi booniyyee, dhihni booniyyee. Namni sheekaa akkana godhatu. Hanga ammoo isumaa hiika of saqqale tokkollee hanga of saqqaluu haada ofitti kick uf godhuuf tokko takka geette. Gaafa ammoo tiniin qilleensarraa walitti hin dhufne yookaan ammoo tiniin addaan bahutu jira yookaan du'aanuu addaan bahutu jira, gaafa waasitti, gaafa rakkina isii irraa ammoo tiniin waasitti himan maal taata? Gaafa booniyyemmaan tun nama biraattu ammootiin nama biraa waliin jirti yoo siin jedhan akkam taata? Gaafa kana ammootiin waraqaa matarra marattee ispaaltii irra deemtamoo? Lakkoofsa gurguddaa laakkayaa ispaaltii irra deemtamoo? Booniyyee booniyyee jedhaa ammootiin ufiin haasayaa deemtamoo? Mee akkam goota? Gabaabsadhu, nuti ammoo jibbaa kee hin qabnu. Nuti ammoo waan si fayyadu sitti himaa jirra, nuti jibbaa kee qabaanneetii miti. Nyaannuu yoo hisaabaa baanii nyaatan nama miidha. Rabbillee hisaabaa baatanii hin gammadinaa jedhe. Sifa ammoo warra boonuuti, sifa warra uf qaaduuti, hisaabaa bayanii ammootiin hin gammaduun. Jaartii ufii nabi ni jaalatanii? Ee, jaartii keessaa eenyuun jaalatan? Aayishaa jaalatan. Lafee takkarraa waliin nyaatan dhugaa. Mana keessatti deeffadhu. Har'a tana qilleensa gubbaa dhaabattee yoo booniyyee booniyyee jette teenna tunoo yoo Shawaa qofa faarsite kutaa 11 bilaasha irraa fuunee nuti. Baalee bilaasha fuudhee, ka Arsii fuudhe bilaasha fuudhe, Jimmaa ka fuudhe bilaasha fuudhe. Shawaan maa inni warqii wayii baafti, dhadhaa wayii sii baasti, warqii wayii sii baasti, ilmuma deetti. Akka waan Shawaa malee durbi hin jirretti ka faarsitu. Gaafa ati asii akkana faarsitee faarsitee likkii kee argitee jirti. Isiin likkii kee argite. Gaafa ammoo Rabbi walii isin dabale, Rabbi walii isin haa dabalu, kokketti haada si dhahatti. Maali? Akka ati jaalala isiitiif jilbiifattu argiteerti waan taateef, gaafa isiin waa si ajjajjallee kootii bulee godhadhu, kootii diimaa godhadhu, cidhaan baan dhaqin, du'aan baan dhaqin, taa'i, ol ka'i, ammootini siin jetti, hin nyaatin, hin dhugin, soomi har'a siin jetti. Kolfi, boo'i siin jetti. Hagana marallee ammootiniin tan barkakanii jilbiiffatanii dubartii jechuun laa jaartii ofii namni numa jaalata. Teen namaa akkanatti ammootiin hin dubbatin, akka ati booniyyee nikaa hidhattee nuti hin beeknu, situ nu beeksise. Akka ati ammoo jaalala booniyyee akkana.